وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الناس، يقول الله سبحانه وتعالى: كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. الله سبحانه وتعالى كان جاء صومنون سنرتي درقما godhamee jira. Soomanuun jechuun sooma jaanka. Sooma jechuun siyaama jechuun maal jechuudha yoo jenne if qabuu jechuudha. If qabuun isinirratti dirqama godhameeti jira. Wantoota isin fursiisurraa jechuudha. Wantoota isin fursiisurraa if qabuun isinirratti dirqama godhameeti jira. Kan soomana isin jalaa furuu jechuudha. Furuu jechuun waan takka irraa hiikanii tan duraan walitti hiikan wal qabatee maxxane tokko akkas godhuu jechuun waan soomana isin jalaa balleessurraa if qabuun if qabiinsa keessan kana isin jalaa balleessurraa if qabuun isinirratti dirqama godhameeti jira jechuudha. Kanaafu warra rabbitti amanen baanaadha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala isaan kaan hin baanu. Kuni soomana kiyya maaltu fursiisaa? Rakkoo maaltu irra fidaa? Rakkoon isa mudatee saartuun isaa rakkoo kan fidu maalii jennee addaan baafatuu qabna jechuudha. Isa sanirraa baraaruu qabna jechuudha. Kamaa kutiba ala alladhiina min qablikum. Soomanni kuni warreen rabbitti amane kan ummata Muhammad tahan bichaa miti jechuudha. Akkuma warreen ammaan dura irratti dirqama godhamee jirutti jechuudha. Warreen ammaan duralleen warreen rabbitti amanan ergooleen gara isaanii ergan soomanuun dirqama isaanii irratti godhamee jira jechuudha. Kuni ibaadaa isin irratti dirqama goone kuni isin qofan sehinaadhaa jechuudha. Qaamni amane guutumattuu qaamni muslimaa kan ergooleen itti ergamaa dabareen ergamaa turte cuftinu soomanuun dirqama isaanii irratti godhamee jira jechuudha. Akkuma isaan jechuudha. Akkuma ummata ammaan dura irratti dirqama godhametti isin irratti dirqama godhamee warreen amanii hararratti akkuma muumintoota ammaan dura irratti dirqama godhametti jechuudha. Soomanni walin dhabu sanumaatu inumaa irra jabaadhaa jedha Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Inumaa shari'aa Nabi Muhammad kanaan keessatti laafintiitu jira jechuudha. ليس في الدين من حرج يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. الله سبحانه وتعالى جبدو سنين في دين الإسلام كيست دران اللي يورا كون جرات دران اللي ألفني وخجرات وتات عما مغرى سبلينات سنرات دير كما قد أمي جرات آية باطلين أيام معدودات. باطلين تن باطل بلاتين إني خانما شهر رمضان جدتم مالي مقابلات سنقف إني اسم خان صومانيني ذاكو مخانا مالي أكبران جي أكبران نجيرو فإننا نماتين كان كامي مالي وانتي نراغة دي خيرنا من ergoolee dabareen ergee kitaaba adda addaa irratti buusee kanin ani ibaadaa soomanaa jechuudhaan ibaadaa soomanaa kana haaye akka kana malee hin jiruudha dura. Kadhu rabbiin akkana jedha. Akkana jedha.
waan garii kana waan wanti tokko gartee akkasii wanni jaamu hin jiru. Wanni kanaa kun hin jiru. Soomanni isuma kana. Maaliif isin irratti dirqama godhame jennaan la'allakum tattaquuna akka isin Allah sodaattaniif jecha. Akka isin Allah sodaattaniif jecha. Soomanni sodaa Haaliqaan nama argamsiisa. Soomanni sodaa Haaliqaan nama argamsiisa jechuudha. Namni duraan Rabbi sodaanne illee soomana kana ibaadaa soomana kana ogguu dalage Rabbi sodaatu deema. Ganaa sodaa kana isinii argamsiisa jechuudha faayidaan isaa kun. Yoo soomanteetuma ijoollee sanii yaa'ajiin warra haasa'u yaa'ajiin warri haasa'u yaa'ajiin yoo adabataniin teenye kan haasawan yoo taate kara manaa kara manaa bakki itti haasawan dirree biraati. Akkuma sanii namni gaa manguddoonnis namoonni ogguu as keessa dhuftanis haasaa wal jijjiirratu hin qabdan. Iddoon kun iddoo haasawaati miti. Iddoo waan biraatu haasaa malayaanii dhiisii as keessatti wama gurguratuu fi walirraa bitulleetu hin jirre. Waan bade iyyafatulleetu hin jirre. إنما بنيت المساجد لما بنيت له لذكر الله ولإقامة الصلاة. خنافي وانتوتا أدى أكامنوا تتجروا خنافي إدون كنجارة مجيجو خنافو صومنا كصدا ربي نما أرقم سيسف نمي إبادة صومنا خندلا ربي صداتو Rabbi sodaannan dubbiin dhumte duuba. Rabbi yoo sodaatan dubbiin dhumtee jirti. Yoo Rabbi sodaat jahannam sanirraa baraaramuu dandeessa. Bu'aan soomanni nama argamsiisu sodaa Haaliqaa hogguu ta'e sodaan Haaliqaa waan guddaa of keessaa qaba. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. الله سبحانه وتعالى خنافو ورين بدر برارمو دندو ورين ربي صداتو يكي ورين ربي صداتو عمس جنني هو خجنة سيب أعدت للمتقين warri rabbi sodaatu fi jannanni qopheeffamte qopheeffamte do ibidda irraa baraaramus isaan ومن يتق الله يجعل له مخرجا وارزقه من حيث لا يحتسب. خنافو ركو الدنيا في تن آخرات فرا لخن برارمو دندو نما ربي صداتو دو ركو أدى رخم برارمو دندو نما ربي صداتو دو خاني ربي اللين بكا إني نهرين إرى سين إرى بكا سين إرى وأرغد خاني جن إرى تاسوما إسارة ذاقوس نما ربي صداتو دو خاني سومن إرى قيبل مهو خانو بو صلاة سلاني إرى قيبل مهو أو ربي يجعل أبت الأبن سن الرافور أمه خرقون نساء سجون نساء خران نساء الرافور أمه نموت أكامي جنة دلال برباچسا أين إنسون خانغور سانفا يدمو أين خانغور سانفا يدمو أين خنا منتاتنا فيدما تو إن خنا الدنيا في آخرة خيزة منتاتنا بدأدو إن خنوجين إني دلدك افتنو إراك إبلم تو إن إنما يتقبل الله من المتقين. الله سبحانه وتعالى ورينيس صدات الراك إبلدو
warreen isa sodaatu. Isa sodaatu jechuudha. Isa sodaatu jechuun maal jechuudha? Maal jechuudha? Wanta akka sodaatu jechuun maal jechuudha? Dirqama jiru kan shari'aa islaaminaa kanaan keessatti sirra kaayame cufa isaa raawwatuu qabda. Horoora kaayyoo inni sitti as kenname sanii raawwatuu qabda jechuudha. Bifa sanii raawwatuu qabda. Kanaatu Rabbi sodaata. Isa san beekuu qabda, akkaataa itti raawwattu san beekuu qabda. Dura beekumsaatu durfama. Nama Rabbi nama waa gartee waa beekutu Rabbi sodaata.